Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu jirra galata Waaqayyoo mee har'a fakkeenya tokko fudhadheetanii dubbii Waaqayyoo isinitti himuudhaafi abaaboon kuni umurii yeroo dheeraa hin qabu. Yoo baay'ate amma fulbaana keessa jirra. Onkoloolessitti fufaa sadaasti fufaa otuma jedhu gogee bada turtii jala lama boodee kun hin jiru. Amma garuu yeroo akkatti ilaalan bareedaa qilleensa namatti tolaa nama hawwataa namni itti goree kunoo bashannana garaa garaatiif keessa taa'a baay'ee bareeda garuu hin jiru. Maaliifan kana kaasee biyyi lafaasi akkum kana bareedinni isaa miidhaginni isaa akka yeroo aduun otoo ba'uu lixutti deebi'ee baduudhaaf jira. Kanaaf firoo tokko yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Isa akka abaaboo kana coolagee badu biyya lafaa duukaan bu'ina. Yesuus Kiristoos isa bara baraan jiraatu, Yesuus Kiristoos isa alfaa ta'e, isa oomeegaa ta'e, jalqaba waan hundumaa isa ta'e, isa wanti hundumtuu ittiin uumame, isatti amana. Biyyi lafaas hin gowwoomsin, dargaggeessi dargaggummaan keessa hin gowwoomsin, abbaan qabeenyaa qabeenya keessa hin gowwoomsin. Wanti hunduu akkuma abaaboon kun coolagdee baduudhaaf jira. Kanaaf tuffadhaa. Biyya lafaa tuffadhaa. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yesuus Kiristoos karaadha. Yesuus Kiristoos dhugaadha. Yesuus Kiristoos jireenya. Gaafa akkana jennu dhaloonni gowwummaatti fakkaachuu danda'a. Garuu waa tokko nuu galeera. Ogummaa caalu Kiristoos hin malee hin jiru. Beekumsi caalu Kiristoos hin malee hin jiru. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Gara gooftaatti deebi'aa. Yesuus Kiristoos deebi'ee hin dhufa. Yesuus Kiristoos yeroo deebi'ee dhufu waa lamaaf dhufa. Warra maqaa isaatti amananiif jireenya bara baraa kennuu dhufa. Warra maqaa isaatti hin amanneef garuu du'a bara baraattu isaanitti faradama. Kanaafuu Yesuus gaafa dhufe sin beeku akkasiin hin jenneef har'a otoo guyyaan jiru gara gooftaa kootti yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yesuusitti amana. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Achumaan akkaawuntii koo kana fooloo naa godhaa. Wangeela mootummaa Waaqayyoo wajjin lallabna. Fooloo gochuudhaan lubbuu baay'ee akka du'a oolchitu mana namana. Waaqayyo baraaf jireenya